obboleeyyo wajjin dhaladhe addisuu fi lammaa fi warra kaan ilmaan ayyaa dhiisi sheeyxana wajjin hona dhaabanan haajan qabu. I'm proud of it. Ana Oromoo kamiyyuu wajjin ifat dhaladhee namni amala kiyya beeku ni beeka. Annama lammi Oromoo ka Oromoo dalagu hunda wajjin inni dalaga. Ka Oromoo irratti dalagu immoo irratti hin dalagaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan tiyyata garaagarummaa ilaalcha siyaasatiin qofa adda baanee dhiisiti. Abbaa fedhe wajjin yoo Photoshop miti suuraalee wajjin kan kun namaa wajjin jira suuraa wajjin nyaanna. Wanni addaan nu baase ilaalcha siyaasaati malee sunuma molee dhiyaachuu jirti ilaalcha siyaasaati malee waan biraati miti. Wanni nu dalaynu kuni this is a national struggle, national movement, a national project jechuudha. Projectii sabaati kan biyyaati malee kan nama dhuunfaati miti. Wayyaanen takka baa'oot takka jawaaritti nama maxxanseetiin opidiyoo doorsee yoo jette gadaan sun dabartee jirti. Kana abdii kutachuu qaban. That day is over. Hin jiru jechuudha. Amma booda Oromoo doorsisanii ittiin deemna. Yafarraa hin malas jamaarri. Amma booda Oromoo keessatti doorsisa wayyaaneetiin barbaada kan jedhu kushiinatti agalu. Malee gara fuulduraatis muranneet kan itti deemaa jirru waan fedhan fidan malee suuraa kiyya muruu miti morma yoona muran irra deddeebi'ee itti hima. Yeefallagacha on nagariamtu waanuma barbaadan haafidan malee qabsoo sana hanga bikkaan geenyutti maaliif qabsoo dhugaati kan qabaa gochaa jirru qabsoo ummata keenyaati kan godhaa jirru qabsoo ummata keenya kan ficciisaa jiru ummata keenya kan kaasaa jiru isaani nu isaaniif jibban qabu wayyaaniif obboleeyyan kiyya taa'u opidiyoo keessa jirtu dhiisii an wayyaaneefis jibban qabu jaalala ummata kiyyaatiin qabu kanaaf suuraa kiyya hanga fedhe yoo gara gaggalchaa oolan qaamaayyuu osoo gara gaggalchanii I don't give a damn maaliif objective irratti hojjetaa jirru jira jechuudha. Yaa ummata Oromoo dhagaya. Yaa dargaggoo Oromoo dhagaya. Yaa shamarran Oromoo dhagaya. Dubbiin dhugaa waan taateef mi'ooyti. Namatti tolti. Gadillee namaa liqimfamti. Hinjifannoodhaas qabdi dubbiin koo. Duuba. Maaliifin yoo mara dubbii tokkummaadhaa daddeebifnaa jennaan wannin dubbii tokkummaa daddeebisuuf namni gartee qalbii laman qabu yaada laman qabu ilmi namaa hoggaa uumamu yaada tokko qaba. Yaadni namaa bittinnaawaa taanaan jiruun isaatis bittinnooftuudha. Balaa malee injifannoon arkatu. Kanaaf tokkummaan ilmoo namaa barbaachisaadha jechuudhaan dubbii teenya jalqabna. Arraan tana obbo Daawit Ibsaadha yoo kan qabsoo dhiisan ta'e Jeneraal Kamaal yoo kan qabsoo dhiisan ta'e Ankadiiris yoo kan qabsoo dhiisu ta'e qabsoon ummata Oromoodhaan dhaabbattu. Kanaaf jecha uummanni Oromoodhaa qabsoo dhiisuun nurra hin jiraatu jechuudha. Qabsoon ta'u ummata bal'aa waan taateef. Duuba aangoon gartee obbo Daawit Ibsaatirraa fudhannu hin jirtu fiifuu aangoon qabu cunqurfamaadha. Aangoon Jeneraal Kamaalirraa barbaannu hin jirtu fiifuu Jeneraal Kamaal cunqurfama. Daggala jira. Angoo warri harkaa qabu warri aangoo harkaa qabu isaan kana osoo hin ta'in aangoo warri harkaa qabu wayyaaneedha jechuudha. Wayyaaneerraa aangoo fudhachuun nurra jiraataa jechuudha. Ummanni Oromoodhaan nuti dhiigaatti jirra. Namaa gadi taa'aa jirra waa meeqaan miidhamaa jirra. Harka qullaa osoo lolluu hamilee gartee social media fi kana hundaan nuuf ta'u turra jiraata. Akka mataan keenya nun dhamaane. Diina keenya irratti xiyyeeffannaa. Kaleessa woboon loleetti jira. Woboon waraana. Hoggansaa fi woboon garagara. Woboon nutis woboodha. Nuti dhaaba kana maqaa dhaaba kanaatiin meeqatu hidhamee meeqatu badee meeqatu biyya uffatee meeqatu mana hidhaatii dararamee beekaa meeqatu badee. Dhaabni kun jiraachuu baannaanu abbootii ta'etti dhabne haadha abbaa keenyatti dhabne itti dararamne dhaaba kana deebifnee ijaarra. Yoon jiraachuu baateehu woboon jiraachuu baannaanu lafee qabna. Waraanni Jeneraal Kamaal jalaa lolus woboodha. Quba qabaadhu
Kairo lecho. Wabo warana. Waran ni badin kabu. Hoggan sigarte mootummaan addunyaadhaa yoo tokkon ta'in ummata bittinnaawaa addunyaan hin barbaaddu. Ummata tokko ta'e qofa barbaaddi. Hoggansa tokko ta'e barbaaddi. Kanaafuu hoggansoonni Oromoodhaa tokko ta'uun dirqama ta'a jechuudha. Kana amma tattamatti tokkummaa kana ummata isaaniitiif amman tana tattamatti deebi'u kan nututu irra jiraata. Kana gartee yoo maraasawan ollu jechuudha. Qaba rabbi jallise of keessa buqqaasan malee fayyaan hin jiraatu. Amma booda ani qondaalli opidiyoo tokko ka'ee qawwee Oromoodhaan hiikkadhaa je'ee naman. Hiikkadhaa je'ee as baanan garuu namni suni hafa namni sun darreedha. Namni sun abaarsa qaba. Namni sun namaa miti of keessaa baasu. Namummallee irraa mulqanii of keessaa baasu barbaachisa. Ka gara biraa keessattuu meeshaalee gurguddaa amma booji'atan kana dhoofachuu barbaachisa. Dhoofachuu gaafa nagayaa dhoofachuu namoota muraasa namni hundi kana beekuu hin qabu. Of course moraaliidhaaf jecha ittiin dhiichisu maal ni jira garuu san booda immediately dabalsiisuu awwaaluu barbaachisa. Eeggachuu barbaachisa mataa keessattuu meeshaa gurguddaa hedduu lolli kun hafuu hin ta'u. Wayyaaneen aadaduma nuti finfinneedhaa isii sochoofneen aadaduma diinagdeen isii laaffateen aadaduma isiin to'annaan biyya irraa qabdu laaffateen desperate taate akka saree maraattee deemti. Sareen maraattee hoggaa du'uuf deemtu irra humna dabalatti jechuudha. Irra nama hunda ciniinuu beekalti. Beek sareen maraattee gaafa dura dhibamtu marattee ciifti. Aadaduma itti hammaatuun saffisni isiin itti fiigdus lakkoofsi namaaf bineensa isiin ciniintutis dabalaa deema jechuudha. Kana booda wayyaaneen saree maraatte hammaataa deemti jechuudha. Saree maraatte hoggaa isiin hammaatte abbuma shimala qabutu ofirraa dhoorga. Abbaan shimala hin qabne eessellee jalaa ba'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf shimala fi jabeeffachuudha qaba. Uummanni keenya kan daangaa qofarraatiif kan jechaa jiru. Uummanni keenya bakka jirutti ilmu Oromoo yoo hiree argate waa harkatti qabachuudha qaba jechuudha. Wanti maraattee jirti. Har'a ka daangaa irraan kaafte kana biyya keessa illee nutti kaasuu dandeessi jechuudha. Wanni amma walajjisiitti kaleessa godhan aariirraayi abdii kutanarraayi nama lafuma ka'anii kan dhayan nama isaanii immoo hidhachiisanii jiran gaasi. Boru yoo sirni isaanii socho'aa deeme namuma isaanii kan namatti kaasuu danda'an jechuudha. Kanaaf namni keenya ulee isaa harkatti galfachuu tagalfate harkatti jabeeffachuu abbaan fedhe immoo yoo dhufe hiikkachuu diduudha. Heerri qawwee hiikkadhaa namaan jiru hin jiru. Heerri humna keessattuu osoo duulli addaan hin cinne kun weerarri addaan hin cinne kun biyya adda addaa naannoo adda addaa irraa nurratti godhamu kanatti uummanni keenya gandaan kaafaa hiikkadhaa nama namaan jedhu. Namni hiikkadhaa namni isiniin jedhe namni du'aa isiniin jedhe ta'uu Oromoon akka wattuun barbaada. Mee Jawaar dhimmi kun Jilbarraan numtee abbaatu waraanata surree jilbarraan numtee abbaatu waraanata roorroqee ofiitti dhuftee abbaatu tattaafatan abbaatu tattaafatan wayartuu nama nyaartee maal fakkaanii ilaalu nyaara dhoowwatuu malee akkashii namuu nyaarree biyyee nyaachisuu malee yoo sartuu raananii gaafa sodaatamanii abuuko akkanatti seete Abaye abuuko absaa ta'uuni Abaye abuuko ala bulaniiti Abaye abuuko qorra dhuganiiti Abaye abuuko beela sobsaniiti Abaye abuuko dheebii sobsaniiti Abaye abuuko qabsuun qosaa miti Abaye abuuko yoon fakkeessaa taati sinangala taatoo mamni shaggari galatuma Aye, ifa mana godha. Aninnan jabbiloota tiksuun na yaada dannaa sana teeppiillee hin qabnu mana keenya. Reediyoo hundeessaa biteenin abbaa kiyya dhagaa ture. Wayin sedaa mataan allaatti na gorii amsa kiyyas barii samarraa barii bakkeessaaf galamsoo jiroo maamarii. Salama isa dhugaa rabbii fani abjuunatti fakkaata nama kana faana waltajjii tokkorra dhaabbadhee performu gochuu kootii fi kabajaanan as waltajjiitti saffeera weellisaa beekamaaf jaalatamaa abbaa keenya Adam Haru